መለቶ ፈኖ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ይዳኒ ደግነ ኬኛ የሮሰዲ ኒ መለቴ ስና መቃባ ከንልማ ከነፉረ ቁልቁሉ ዋቀቶቋሚ መቃባ ከንልማ ከነፉረ ቁልቁሉ ዋቀቶቋሚ መቃባ ከንልማ ከነፉረ ቁልቁሉ ዋቀቶቋሚ ዋቀቶቆ ከንታን መቃባ ከንልማ ከነፉረ ቁልቁሉቲ ቁልቁሉ ፊ ውልፋታ ከንታን ሰዱማ ስላሴት ያመኑ ፊ ቀደችውዳን የነገኛ ሴጠነ ሲገና አደኬያ መነ ክርስቲያና ከነፉረ ዳበኔ ሲገና ከናፊ ስረጋን ኬኛ ማረሚጋ አዱኛ ከነቲስ አዱኛ ይሰዱፉቲስ ይሼዳውታ ሲፈኔ ያዲነ ኬኛ ሴጠና ሲገና ያጎፍታ ሲገለቴፈና ያጎፍታ ሲከበኛ ያጎፍታ ሲብቢተምና ያጎፍታ መቃቄ ቁልቁሉን ይገለቴፈና ጅልቤ ወንድምቱ ከን ሲሰገዱ ሲሰገና አረምኒ ወንድምቱ ሲብቢተማ ዋቅኒ ዋቆታ ጎፍታን ጎፍቶታ ሞቲን ሞቶታ ሲዳ ኡማን ፎኒ ፊልቡ ሲዳ እስኔስ የሮ ከረተን አከነ ጀዳ ከረዳ ጀዴ ቁልቁሉ ልሚከያኩ መንበር ሲሴትሲዋመና የአባኬኛው ሰሜር ከንትራቱ መቃንኬ አገለቶሙ ሞቱማንኬ ሃዱፉ እየምኒኬ ሰሜረተኩመተይ አከሱማት ለፈረት ያተው ውዴነ ኬኛ ራገው ኑፍ ኬኒ ያከ ኬኛ ስኑዲሲ ኑቲስ ከኑ ያከኒ ፈኩመ ዲስኑ ቁሩምሳት ኑንገልችኒ አማራ ኖልች መሌ ሞቱማን ከንኬትዮ ኡምኒስ ገለኒስ በረበራንኒ ያጊፍቲ ኬኛ ንብሮ ማርያም ነጋ ይርገማ ቁልቁሉ ገብርኤልን ነጋሲ ጀና ያደከቲ ድብሮዳ ፎንከትኒስ ድብሮዳ ያሃደዋከዩ ሰማዋ ነጋንሲ ፋተው አትድበርቶ ተከሳ ከነብፈምቴዳ ፍሪን ገዳሜ ሰከትስ ከነብፈሜዳ ከናን ከንጉተምቴ ጋመዲ ዋከዩ ስወጅንጭረው ጀለተማይል መኪ ጉፍታፊ ፈይሳኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ራ ዲባመኑ ፈረዱ ጭቡኬኛ ከኑዲሱ በረበራነሚን ሁንዴ አመንታ ሁንዱማ ከኑሜ ዋቀተኮ ከንቴ ዋቀዮ አባትን ያመና ሰሚፊ ለፈከኑሜ አዱኛ ሙለቱ ከናፊ ከንን ሙለኔ ሁሶይኑ መሚን ሲሰወጅን ከንቱሬ ኤልማ አባ ከንቴ ዋቀቶኮ ኢየሱስ ክርስቶስ ትን ያመና ይፈይፈራ አርገሜ ዋቃቀ ዋቀዱ ጋራ አርገሜ ከነለቴ መሌ ከንኑ መምኔ አመሉማ ሳቲን አባዎችን ከወልቅታቱ ወንዶምቶ ከኒሳንቴ ሰሚራስ ለፈረስ ከንጅሩ ኢሳን መሌ መሌምቱ ከንቴ እንጅሩ ኑፈ ኢየሱስ ሰሚራ ገድዌ ወጂ አፉረ ቁልቁሉቲን ቁልቁሌቲ ዱብሮ ማረሚራ ነመተይ ኑፍ ጀዴ ፈኒፈሜ በረ ጲላጦስ ቤንትጨት ረኪን አርጌ ዱዌ አዋለሜ ጉያ ሰሰደፋች ዝወሜቴ አኩመ ክታቦሌ ቁልቁላ ውረት በሬፈሜ ውልፍናፊ ገለታን ገረሰሚት ወልበይ ምርጋ አባሳ አስታይ ለመፋስ ወረድዋኒ ፊጅራቱ ተረት ሙርቴሱ ገለታኒ ዱፋ ወድሞቱ ማሳስ ዱማ ሂንቀቡ አፉረ ቁልቁሉ ትንያመ
namna innis gofta jirenya nu kennu abba ra kan bergame abba fil mawjin tokuman nisagannafi ni galate fannan innis raju tarabule kan dubbateda undumal kantade dukabon kristos tokolitikaban ulfatu mana kristana tokititini amanna chupun kanitina kamu chupato kititini amanna warruan goda kakani abdenna jirenya isasumu anga barabarat yami ya wakayo isamua kulkulu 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 jaramteni galate famta galani ke sami fila farati kangute da ya kristos isaganna arja kande abba ke sami wajin paisa kande afura kulkulu wajin sif saganna gara dunya kanat duftenu fayister tau abba filma afura kulkulu sagara tokitini saganna abba ilma fahura kulkulu sadagatu kutini saganna abba filma fahura kulkulu sagaratu kutini saganna toko yammu taan sadil sadi yammu taan toko kama sadi yammu taan wakumadan toko kantani unisaganna wakayon kandese gifti kenya nuro mariam unisaganna adunya unduma fayisuf jede fanno guftan kenya yesus kristos rafanna kame unisagan fanno nsa umni kenya fanno sati kanu jabe su fanno sati fanno nsa fura kenya da Fannon sa faisa lubbu kenyati Warri udota isa ngiganu Nutrigaru iti amanna Warri tamannus fannichani fayina Fayine rasi Abbaaf galanni atau Ilmaaf galanni atau Afura kulkulluf galanni atau Luguma abbaaf ilmaaf Afura kulkullu galanniyata abbaaf galanniyata ilmaaf galanniyata afura kulkullu galanniyata luguma abbaaf ilmaaf afura kulkullu galanniyata abbaaf galanniyata ilmaaf galanniyata afura kulkullu galanniyata luguma abbaaf ilmaaf afura kulkullu galanniyata wakayon kandese dubaro mariam if galanniyata luguma wakayon kandese dubaro mariam if galanniyata fanno gofta kenya yesus kristos if galanniyata luguma fanno gofta kenya yesus kristos if galanniyata kristos rifa masatin akkanu yadatu amin fati sai salam fati sakkanun kanesine amin makaisa galate fachu fakkanu damaksu amin sawate fachu te sakkanu cimsu amin agifti kenya kadanna kenya waqayotinuf diesi amin kenya fesini famanuf kenesisi amin so gofta kenya fulduratis kadanna kenya nuf diesi amin nata kana kanu nyachisi ifamisa barabarani ho kana skanno basi ifamisa barabarani ho nata fi ufata kenya kanuf kopese ifamisa barabarani ho kenya undumas kanuf opse ifamisa barabarani ho fata digasa kulkullu fonsa kanuf kenne ifamisa barabarani ho gayero kanatis kanu gae wakayo lanaf galanniyatu kanisa yese nuru anaray galanniyatu ulfata banno sabis galanniyatu makan wa
waqayyo akka galatomuuf yeroo hundumaa hanga bara baraatti galanni haa ta'u. Yaa giiftii keenya Maariyaam, nagaan siif haa ta'u jecha siif saganna. Bineensa hamaarraa akka nu eegdu si kadhanna. Deessuu haadha kee aannaaf jedhi, abbaa kee yaa keemiif jedhi, waldaa keenyaarraa nu eebbisi. Waaqayyoo durumaadhaan kan deesse kadhannaa giiftii keenya Maariyaam. Maariyaamis jettee lubbuun koo waaqayyoon guddaa ni galateeffatti. Afurri koos waaqayyoo faayisaa kootti ni gammaddi. Salphina garbitti isaa argeera oo kunoo har'aa eegalee dhaloonni hundumtuu na galateeffatu. Inni hojii guddaa naaf raawwateera oo maqaan isaa qulqulluudha. Dhiifamni isaas warra sodaatanirra. Dhalootaan gara dhalootaatti humna isaa taasisee akka yaada garaa isaaniitti warra fuulan isaan bittinneessee warra jabootaas teessoo isaan irraa isaan salphisee warra beelaanis arjummaa isaatiin quubsee sooressootaas harka qullaan bisee dhiifama isaa akka yaadatu. Israa'eel garbicha isaa simate abbootii keenya Abrahaamiif sanyii isaaf hanga bara baraatti akkuma dubbate. Guyyaa sanbata kiristiyaanaa kan kadhatamu gooftaa keenya kan deesse galata giiftii keenya dubroo Maariyaam kutaa torbaffaa dubartoota hundumaa keessaa kan eebbifamte. Yaa Maariyaam jaallatamtuus jedhamte adda kan ta'an irraa adda kan taate tsillaatiin waadaa ishee keessa jira kan jedhamtu kutaan lammaffaan siidha. Kakuun sunis abboommi kurnan quba waaqayyoodhaan barreeffamaniidha. Osoo hin jijjiiramin sirraa nama kan ta'e fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos maqaa isaa isa tolaa ta'e dursee yahudaatti nutti hime. Kakuu haaraa fi sararsaa ta'e dhangala'uu ulfaataa dhiiga isaatiin gartuu isaa amantoota qulqulleesse. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu. Yaa giiftii keenyaa waan yeroo hunda qulqulleettii taatee fi gooftaa keenya nu deesseef hundi keenyaa si galateeffannaa. Gooftaa nama jaallatu birattis dhiifama akka argannuuf si kadhannaa. Gara keettis ija keenya ol kaasnaa. Muka daana'oon hin nyaanne irraa kan tolfame, taaboonni keessaa fi alaan wargeedhaan dibame. Jecha Waaqayyoo isa osoo hin jijjiiraminii fi adda hin bahin nama ta'e nu fakkaata. Kunis waaqummaa qulqullummaa jijjiiramni ittiin jirreedha. Abbaa wajjin kan wal qixxaatedha. Giiftii keenya qulqulleettiif ofuma isaa misiraachuu itti hime. Ogummaa isaa adda ta'eetiin sanyii dhiiraa malee akkuma keenya ta'e waaqummaa isaatiin waloome sirraas nama ta'e. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu. Yaa qulqulleettii Yaa Maariyaam fakkii waaqayyootiin kan fakkeeffaman kirubeel kan si golgan manni qulqullummaa siidha. Yaa qulqulleettii jecha jijjiirama malee sirraa nama kan ta'e cubbuu keenya kan nu dhiisu rakkina keenya kan nurraa fageessu ta'e. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu. Nyaanni dhokate kan si keessa jiru leemmati warqeen qulqulluun siidha. Nyaanni kunis samiirraa kan bu'e addunyaa hundumaaf jireenya kan kennuudha. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu.
ibsa yero hunduma ifuma kabu kambate ibsitun warke sida ibsa kunis ifa dunya da ifechis ifa jal kaba in kamne irra kanargame ifa duga da wa kaduga irra kanargame wa kaduga da Nis jijjira mamale sirra nama kanta eda. Dufati isaati nisi. Dukkana fi gaddiddu dua jala warra jiranif. Nuf ibse. Ichiti ogumma sa isaddata nisi. Fon kenya uffate. Milla lappe kenya. Gara karana gatti nuf debise. Ya kulkulleti nuf kadaddu Ya kulkulleti nuf kadaddu Ebifamich mana kulkullumma kesa Bate kansi base Barbara ibidumma kawu kambate Wultun warke sida Barbara kanjedame Chubbu kannama di sufi Yakka nama kambale suda Inni sirra nama kante efi Arsa jalla tamate e Kanof diese Je chawake yoda Ya kulkulleti nu Ya kulkulleti nuf karaddu Ya Mariam gugetoltu jecha waqayyo kannu deesse gammadi Hidda ise irra kan baate habaaboon urgaa tola qabdu siidha Ya kulkulleti nuf karaddu Ya kulkulleti Ya Mariam sanyi diramalin namata e kannu fayise gofta kenya isa duga kristosin kannu fdese ati akka ule aron ishe oso hin abamin bishanin oso hin ugin laliste argam tafakata ya kulkulleti nuf karadu ya kulkulleti nuf karadu ya Mariam kenna kangutamte Ati kulkulota unduma chala nuf kadachun sifnita Ati angafota papa sota ni chalta Rajo tafi barsi sota sni chalta Simbo surafeli fikru belcha yala tamak abda Lugumat abdi inna umma kenya sida Isama nudan amanta sirrite akkanu javesu Nifame isa sakkanu fkenu Vayina arjumma isatin Chubu kenya akkanu disu Garagufta fa isa kenya tinuf kadaddu Ya kulkulleti nuf kadaddu Ya kulkulleti nuf kadaddu Ya ergamota ergamoni golga kesati Mariamin addas taiwa galan sifata ujja ishe galatefatu ergaman Mariamin jecha chamradajde garake nilufa gadame sesake sesni bula Akamiti akuma gadianati Manayye sabula Sami sami rawe Amaluma je amaluma satay simate jayati Jaja fatir jabril ergaman Wakayo abadra ergami Garabiyya nazrit kalila jadamtu Garadukro yosef kainom tejurto koti Makan dubro kanas Mariam jadama Irgaman garashiti sene akane jereni Wakayon hon kerra hon Lubuhurate Wansirra namate Gammachun sivnita Ati dubartu take sa kane bifamte da Jecha take serran kan kainate Akanas jete Arka fudi gelata kanaka mitinata Irgamichi sakana jereni Ya Mariam sulalatin, wakayo bira ulfin argateta, kunoni ulfofta, ilmasi nidesa,
Magaisas Yesus jeteni mogasta inni sima waqayyo jaba jedama waqayyo sisu dawid kan abbasani kennafi inni zemmi aykobirat barabarab nimwa motumansas tumurain kabu Mariami sergamichan iranani birge unakamitinafta jette ergamichis demsi akana jedin afur bulbulun sega umniwa kayo serabula kan serala tatuni sadan kulkullu kesa kulkullu isatokoda kuno firage kantate jabit oso labdutate jirtu dullu mage saul fofte Elma sargarte ergol fofte sulo jajate wagayo wantna dabamu injro mariami sergamicha akuma jecha keti lafatu ani wagayo garbiti sati jetti gabriel ergaman ya dubro mariam ulfinni fi nagan sifatu jede nagan sifatu wa kandisim nagan sifatu ulkulloftu antatef nagan sifatu ulto wakayo antatef nagan sifatu dunkan emidagde antatef nagan sifatu boletir gamota fi hada sabahunduma nagan sifatu gifti hunduma maria Nagan sifatu undumtu kan sijallatu Nagan sifatu wakayo bulto sakatatu ansi filate Nagan sifatu ocho gugge warke fi medidan kamidagde Nagan sifatu cinachike lalisa warke dan kamidage Nagan sifatu adaifa balbal baha nagan sifatu adu irarga torba kaniftu ulfinike sunduma walkantae nagan sifatu ya maryam kan filata mankesa kan filatanti kan kabajaman kesa kan kabajamti nagan sifatu oftafi faisa kenya yesus kristos ira nu kadu Akanu fayyisu galata abbasatin ergamota kulkulla wajjin yeroodu futti kulkullota gara mirgaisa chubbamota gara mitasa yemmudabu nuni sware gama istifanos yohannis chubba wajjin kulkullota fi ware gamtota hunduma wajjin Akanu dabu nuf karaddu chubbu kenya kanu disu Para para